Jolle maallaqa fuute himi. Maallaqa ijoollee hin beeku jebar. Dhageeffadhu kanatti gaddaa halaala. Maallaqa ijoollee maallaqa fuute. Bar ijoollee hin beeku iyyatti nagare malee maqaa isaanii hin beeku si jebar. Jolle saahiba isaati akkamitti hin beenye akkamitti hin beenye boo ni beeyte jolle walumaanuu maallaqa san isintu nyaata maallaqa kana bira dhufanii qamaanii maallaqa isin gaafatanii haada sanii hanga boo dhugaa waan jedhuu fi waan dhiisullee hin beeku jechuudha. Eessa deemtanii miisin tattaaqanii deebi'a? Hai eessatti na jala haa baane. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجت تاوت تاهر تاوت ما في ميديا كم نقوم هجرتني جا أنت خزانو الرا وان دوفان يسوع ودمبه ما عيد نقبته سن رابطو خيا وانجا دوتو نما بتشيزا يو تيتي تدي بتسي واسن إيساني تيجتين دي بجي واحد دو نجلا بالله سني جرمي أما مالك تكو maalinja waanuma ji'uun beeku jarri tokkos na bira dhufanii ani yoo namni jechuun namni jiraachuuf yoo waanuma hunda keessaa bahee jiraachuu barbaade jiraachuun danda'u jechuudhaan natti mul'ataa jira. Maaliif duraan rakkoo teenya takka dhalaatti dhalli keessa jirtu keessaa waliin bu'ee rakkoosa hunda qoodachaa ture. Namoonni hin beekne immoo rakkoosa yeroo wajji qoodadhu keessatti abbaa rakkoo faana godhaa turan. San akkasitti kan akkuma qabaadha. Amma nama badaa numaaf akkasitti hubattan. Numaaf nama badaa kan ta'iniin isinii mirkaneessuu barbaada. San qofaa miti waan na qabateen isinii himaa jechuudha. Dubbii hamtuu jabduu akka ajaa'ibaan na qabate. Dubbii hamtuu jabduu na qabate tun maali jechuu barbaadeeti. Diinagdee namni jechuun hattuun fira fakkaatee si hatuu dandeessi akkasitti diinagdee waan qabu hunda na jalaa fuudhanii warra baay'eetu jira warra badisan illee barbaaduuf namoota hedduu itti godheen jira yoo namoota san arke gaa akkuma duraan qaama badaa qaama maalii jettan akka akkas nan goone akka asumaan naa beeytaniif waan kana isinii kaa'e kana jechuun kiyya waan birootii miti. Wanni badda kun waan laaftuu miti waan laaftuu miti laaftuu isinitti fakkaatiin xiqqoo miti waan guddoodhaatu na jalaa fuudhame waan fuudhame kana immoo ani deeffadha qofaa jechuudha. Yooniin jireenya ofii keetitti yoo jireenya ofii keessatti deebitees nama jalaa hin baatu ammoo ifatti naa galee jira. Kun waan irra walii goggoran waan irra walii qaqqaban waan san jejjaanii miti waanuma isaan waan kana fuudhanii fi anis baruufin ta'a namoota sanillee kara isaan jiran ana amma hin beeku nama itti godheen jira namni itti godhe sanillee duuka bu'ee barbaadaa jira hordofaa jira gaafa qabadheetti gaa waan kiyya yoon ka irraa dhabu ta'ees ani lubbuu isaanii hanga tanaan dura of qaqqabaatiin jira kanarratti obsata kallee akkaan hin qabne isin hubachiisuu fi boodaas isin qaama waa balleesse dhiiftanii qaama waa jalaa badanii fi qaama gartee waanuma kana keessatti waan hojjedha jee deemee qaama badii gootanii jechuudha. Kuni tasa akka hin taane fi akka amma fuula duraaf hubattanii fiidoo tana waraabamee fiidoo tanallee waraabuu hin feene hin fedhulleedha. Kanaan jechuu barbaadaa jechuudha. Kanaafuu dhugaa waan jedhuu fi waan dhiisullee hin beeku jechuudha. Waaniin ji'uu fi waaniin dhiisuus addaan wallaaleetiin jira. Yeroon ammaa tuni yeroo akka maleeti. Yeroo akka malee tan keessatti waan ati carraa'e huurkaa kee dayfa kee namni yoo akka namatti ofitti dhiyeessites waan kana si jalaa godhee si jalaa karaarraa baduu caalaa wanti nama aarsuu fi nama mufachiisu takkallee hin jirtu jechuudha. Haalli na qabate kana ammaan tana hordofuuf namaan itti godhullee jira. Bilbilalleedhaan wal quba qabna. Namni kun ammoo isaan duuka bu'ee bakka isaan jiraniif bakka kana hundaa'uu baasuudhaaf tattaafatutti jira. Inshaallah isaan saniis yoo akka kiyya taate irrumaan bu'aa innumaan arkadha. Akkuma isaan dalagan caalaa cicciree anis yooniin isaan hin agarsiifne ani numaa fi miti kanas hubadhaadha. Garuu waan dalagamu keessatti waan deemu keessatti waan hojjetamu keessatti waanuma ta'u keessatti qaama badiitii fi qaama badii hin qabne adda baafachuu nama barbaachisaa jechuudha. Yeroo hedduu
yeroo rakkoo dhalli fi uume rakkoo sanuun fura jedhee deemuu qaama badii yeroo nagootan keessattiin of harkaa jechuudha. Garuu qaamni badii anaa miti. Han badii san oolchuuf hin deema malee badii san abbaa badii sanii miti jechuudha. Kanaaf ani dhalateenya tanarraa namni osoo dubbachuu duraas waa jechuu duraas jaata kannachuu duraas waa hubate gaarii. Amma kanaas isinii wantiin dursee himee fi hubannoo teenyaatu xiqqoodha. Hubannoo teenya tana xiqqoo akka taate harkeen isin hime malee asirratti dubbachuu jira malee silaa dubbachuu hin qabu jechuudha wanni kun. Qabeenya kiyya qabate bakkaa jiru baafachuu fi tattaafadhee baafachuudhaan qabaa. Kanaas quba qabaadhaa. Dinagdeen baddalleen miliyoona tokkoof cinaadha. Maallaqa biyya kanaatti jechuudha. Inshaallah eessattuu na jalaa hin bahanii dhiisuufis hin taa'u. Isaanis kana quba qabaachuu qabaa. Warri waan kana immoo itti seenee waan kana godhe waan godheef isaatu beekaa abbaan gaa waan godheef beekaa. Garuu eessattuu na jalaa akka bahuu hin dandeenye eessallee akka geessuu hin dandeenye inshaallah isin rabbiitiin kana tattaafadhee baasuudhaaf ittiin amanaa jechuudha. Warri jala godheesi akka ajaa'ibatti jala jiru boodammoo maal jedhanii qaamni warraa bade dilaadha jedhanii booda akka dubbuma ofii namni dalage tana gama kiyya akka hin deebifneen isin hubachiisuu fedhaa jechuudha. Amma baheetiin jira haasallee hedduun dheeradhu huccuu jijjiirradheetiin gama warra itti ergee kanatti tattaafadhaa jechuudha. Bira dhaquudhaaf deema inshaallah irra nu haa dhaabu. Kanumaan jechuu barbaada. Kana caalaa wanni naasa'ulleen hin jiru. Amma huccuu jijjiirradhee gama san kutuu fi kanaas quba qabaadhaa isiniin jaa inshaallah isin rabbitiin. Allah mee qulfii ijoollee qulfii fidiin sinja qulfii eessa deemtanii miisin tattaaqaniin deebi'a. Hai taa baba deemtu akkara tokkollee taa. Eessa deemtan? Annin dhufa ammaan deebi'a. Ammaan deebi'a taa. Ammaan deebi'a taan jeegaa. Isin taa isin hin juuta taa baba. As keessa taa kurfaa. Yalla. Ammaan dhufa. Yalla. Maali? Niin deebi'aa ammaan dhufaa. Amma huccuu firaa jijjiiruu deema. Huccuu jijjiirreetiin gama sanitti imaluu deema. Kanaas quba qabaadhaa. Inshaallah isin rabbiitiin Mahrabu itiin jira akkasiin dhaquu qabaadha. Mee haa qabu mata kan na jalaa baadiyyaa akkasi kennitti beekuus jala dhuunfuus namni itti godhee jala jira eessattuu na jalaa bahuu hin danda'anii jechuudha. Na eessatti ana jalaa baane. eessatti na jala haa baane.
eessatti mee haana jalaa ba'uun jedhe eessattuu na jalaa ba'uu hin danda'u. Hiç. Gurbaa qabeetiin dhufee bar gurbaa kunoo. Awwaana dhiisaa. Awwaana dhiisaa hin jeeqa. As fidi mana san geeffannaa. Ayya. Nama sanii fidaa isin hin jema. Awwaana dhiisaa. Ummata maaqa beeka. Ummata Muhammadii boonsi. Awwaana dhiisaa qaasa. Awwaana dhiisaa. Awwaana dhiisaa. Fideetiin dhufeeti. Awwa beeki yana dhiisaa. Awwa joo maal. Maal awwaana dhiisaa. Maal inni bajoollee saayiba kiyya. Gatteessis achi gatteessis. Awwaana dhiisi nini maa na dhiisaa. Nini maa. Ifu moo kanaa uttu qabi kaaraba kana kaaraba kana. Inni moo akkasuma. Nini maa. Awwaana dhaadhatu kaati. Maali sirra warra maallaqa iyya fuudhe. Maallaqa nini maa. Eenyu faadha himi. Ijoollee maqaan beeku. Ifaa kana jala as qabi. Ifaa jala as siis. Awwaana dhiisaa. Saarka lallaata gattaa. Awwaana Amma sii dhumatti egaa kana Awwaana maaliti. Ijoollee maallaqa fuute himi. Maallaqa ijoollee hin beeku jebar. Dhageeffadhu kana si gaddaa halaala. Himi maallaqa ijoollee maallaqa fuute himi. Bar ijoollee hin beeku iyyattiin agarre malee maqaa isaanii hin beeku si jebar. Ijoolleen saahiba isaati akkamitti hin beenye akkamitti hin beenye boo ni beeyita ijoollee walumaanuu maallaqa san isintu nyaata fakkaatti hima guyyaa takkaa miti yeroo hunda waliin jirta aboo yeroo hunda waliin jiran ati bira hin dhaabbatin Awwaana rabbi sodaatanii boommatisi. yoo rabbi ni sodaanna garuu himire haqa himu Haqa himutti jira nadiisa kaasuuta. ijoolleen eessa qottoree Ijoolleen ni dhufti hin jama booda. yoom dhufti booda eessaa dhufti Booda dhufti isin. booda eessaa dhufti Booda dhufti. booda eessaa dhufti Booda dhufti. booda eessaa dhufti Booda dhufti booda isin maallaqa keessan guututti isin deebifna. eessaa dhufti Maallaqa keessan na gaafatanii. haada sanii hanga boo Qabdiin isin qabsiisan nadiisa. Qabdii miti, qabdii Qabdiin miti. isin qabsiisa waan maallaqa keessanii. Irra qabu. wanni fidi maaliin haada fidi Aadaan tiriqaan nattu hidhani tiriqaan. Awwaana taphatanii. laa kanaa miti achi haada fidi achi Awwaana dhiisaa. haada harkaanii dhabfidi Awwaana boo dhiisaa. ati Bakka ani lubbuutti hambaan sin fideeti waliin dhumne.